Masaanuun duutee masaanuu bootte akka malee. Namni dinqisiifate masaanuun akkamiin masaanuu akkana jaalattee isii bootti jedhee. Kama akkasi boottu kana yoo isii dhiqanii tolchanii kafananii uffata adii itti uffisanii dhiirri gara boollootiin deemuuf yookiin gara qabriitiin deemuuf gadiin bahe haganumatti hinaafte. Maal jetteen? Duruu boontaa booni jetteen janaaza baatanii akkana ta'usan boonni janaaza irraa ammoo bareedaan beeytanii. Duruu boontaa booni jetteen kakutaan si maranii katuutaan si dhaqanii jetteen baatanii deemuma san hinaafte bar. Gaaf tokko namichi wayii alaa aaree dhufee fuula jijjiire akka malee maal taate warqii kiyyaa jetteen balbalatti gasiite haati warra akka malee jaalatte. Maal hin dhageenye amiirri kenna nama jaartii takka qabu lafarraa fixaa jedheen yooma tana fuula itti baddee of jijjiirtee maal jetteen? Maarree baga gammaddeette maal gammada sila du'uu gammadaa jennaan maal shahiidummaa argattee miree jannata wal arginaasi haa ajjeesan malee narratti hin fuutu jetteen. Kanaaf hinaaffaa akka malee walitti hinaafti dubartiin garuu osoo hinaaffaa masaanuu irra qabame namni tokko jannata seenu garuu haala isii irra badiin dalaginiin haala isii irra sihiriin dalaginiin haala isii ajjeechaa irratti raawwatee irratti hin qabamu. Abbaa warraattuu haadha warraa lamaan jidduu ciise. Isin keessaa nama an jaaladhu beeytanii jedheen. Hin beeynu jedhaniin. Korraazii dhaamsanii lafti dukkanaa lachuu akkana gadi qabee si jaaladha jedheen. Kanaaf maaliif sinin jedhe yoo maslahaa ittiin bulchitu qabaatte masaanuun wajjin bulti yookiin immoo masaanuun lamaa walii galtee jaarsa waa ittiin kenninuu jettee mari'atte. Atillee waa ittiin kennin anillee waa ittiin kennu yoo inni galee matan nu dhukkuba jennee ciciifnaa jedhan. Yoo inni alaa galee beelahee dheebotee jedhu tuun illee hin ciifti hin aaddi. Tuun illee hin ciifti hin aaddi. Namichi immoo qaruute akka jarri hin dhibamne yooma san galeef. Beelahee waan ta'u dhabeeti mana taanii dhaqee bishaan salaataa fuudhee waddaatee mana duuba goree yaa rabbi naa laaffisi jedhee du'aa'ii itti kadhate. Yoo inni du'aa'ii kadhatee ol deebi'ullee qonxa jetteettuma ciiftiisiin. Amma turee taan bira dhaqeeti akka nama waa nyaatee deeffatu beeytanii maal taatan jetteen. Beelahee nyaata wahii zaalii kanaa kennitee nyaanni sun laphirra na taa'e jedheen. Bade abbaan yoo jette yooma san ol uttaaltee marqite. Marqa ajaa'ibaa gootee qarxa godhee nyaate. Namichi kun maaliin isii tana mooyate yoo jenne aqliidhaan osoo tumaadhaan ta'e isiin tuni hin qajeeltuufi. Dubartii tumaa osoon ta'in aqliidhaan waliin bulan. Arrijaalu qawwaamuuna alan nisaa'iin ay bil aqliidhaan malee tumaan dubartiin qajeelchitu. Aqliin waliin jiraadhu. Yoo jaartiin shakkite hoo jaarsa isaa kan hin janajjanaa gadi taa'u dubartii biroo jala olii gadi deemaa jettee yoo jaartiin ka shakkitu taate akkam gooti. Gaafa jaartiin jaarsa ufii kana shakkiteetiin hin jette ammootu wanni isiin godhuu qabdu yoo barbaadde waliin jiraachuu yoo ammootu gorsiteellee inni waan kanarraa deebi'uu kadhabu taate maal gooti jechuudha. Kalas nikaaha keenarraa buusetteeni nikaaha isaa kara ofirraa buusuu ni dandeettu jihaa qaadiitiinuu tahe yookaan innuu irraa buuse haala saniin barbaaddii jechuudha. Malee gaafa isii abaarsi hin jiru. Gaafa isii wal abaaranii wajjaan hin bahan gaafa isiin shakkite. Maaliifi jechuun keessaniin mala. Amma dhiirri tokko yoo osoo jaartii qabu wanni shari'aan islaamaa jaarsaaf jaartii wal qixxeessiteen tokko hin jira. Jaarsi illee osoo jaartii qabu yoo zinaa dalage jaartiin illee osoo jaarsa qabdu yoo zinaa ka dalaydu taate akka shari'aa islaamaatti hin ajjeefamti. Maal isin jedhe jaarsi osoo jaartii qabu yoo zinaa dalage jaartiin osoo jaarsa qabdu yoo zinaa ka dalaydu taate akka shari'aa islaamaatti hin ajjeefamti jechuudha. Lachinuu
kanarratti shari'aan islaamaa walii galte. Wanni kanarratti ka abaarsaa kanarratti garaagarummaan maaliif jira? Dhiirri tokko yoo zinaa dalage, yoo dubartiin inni zinaa itti dalage sun yoo kadeettu taate, jaartiin isaa tuni way ilma kiyya way jettiini. Ilma kiyya hin jettuuni bar. Isatu baalagummaaf walii gad deemee ammootuu gandaan baatte ammootuu ilma argate jettiini. Gaafa isiin ammootuu zinaa dalayde, isi ammootuu jaartii isaatii isa jala jirti. Ilma nama biroo irraa ulfooytee inni ilma kiyya jedhee waggaa meeqa guddisuu danda'a? Fahimtum garaagarummaa agartanii? Ka inni badette ammootuu zina irraa argateetiin hin jedhe khalaas. Ilma kiyya waan jettuu wayituu hin qabdu isiin. Ka isiin garuu osoo jaarsa qabdu dhiira biroo irraa yoo ka ulfooytu taate, jaarsi kuni ilma nama biroo kana ilma kiyya jedhee akaamukatti bu'e. Maaltu guddina nu dhoggee gadi nu oofa beeytani? Nama rabbiin qabeenya bira kaahe akkaataa qabeenya ittiin argatan, akkaataa hojii keessa ittiin seenan namatti himu. Ofumaa dureessa ta'ee jiraachuu barbaada. Namni rabbiin beekumsa bira kaahellee ofumaa beekaa ta'ee yaamamuu barbaada malee akkaataa ati beekumsa itti argattu siif hin himu. Ka rabbiin imaama godhee masjida kaahellee ofumaa imaamummaa keessa jiraate irratti du'uu barbaada malee dhaloota biraa ani hin jiraadha ilma namaati hin du'a nama bakka kiyyaa bu'u bakka buufadha jedhee nama biraa hin qopheessu. Miidiyaa kanarratti namni tokko tokko ofii yoo beekame nama biraa jalaan hin qaru, nama dhokataa as hin baasu, ofumaa mul'achuu barbaada, ofumaa dubbachuu barbaada, ofumaa guddachuu barbaada. Kun sirrii miti. Obboleessa kee dhokatee jiru ol baasi, obboleessa kee dhabee jiru akka inni argatu godhi. Ka biizinasii keessa seenuu barbaadullee akkana dalagi, akkana milkaa'ii jedhi. Obboleessi kee yoo argate sirraa maaltu fudhata? Namni yoo dhabe ba'aa walitti ta'a. Walii haa yaannu, wal haa guddisnu, karaa walitti ta'a. Jiruuf jireenya kana keessatti nama jabaa jechuun nama tattaafataadha. Tattaafachuun sirra jiraata. Jiru tana qortoo yookaan sullama guddinaa laallattee sullama guddinaa kana rabbi of tattaafachuutu sirra jiraata. Hanga dandeessu takkatti jechuudha. Mee seenaa tana laale wayirraa baratta. Biraayin Aktan namtichi jaaniin tokko biyya Ameerikaa tana keessa jiraata. Nama umriin isaa 30 wayiiti. Jiruu tana jijjiiruun qabaaf nama akkaan tattaafatu. Jiruu isaa tana jijjiiruudhaaf daandii guddinaa barbaadaaf ulaa namni ittiin guddatu barbaadaaf nama akkaan tattaafatu. Atilleen akka Biraayin Aktan kana ta'u sirraa eeggama. Waggaa kana kaampaanii yuutuubaa dhaqee dubbise. Siif bakka hin qabnu jaaniin nama akka keetii kana dalagaa naquu hin dandeenyu jaaniin. Kaampaanii Google dhaqee dubbise. Seenuu hin dandeenye. Kaampaanii Feesbuukaa dhaqee dubbise. Ispeeshaaliif kaampaanii Feesbuukaa yeroo hedduutti deddeebi'e. Hin dandeenye. Waan godhu wallaale. Amma kaampaaniilee Maayikiroosooftiidhaatis tanneen adda addaatis dhaqee dubbise. Garuu hundi isaaniitu bakka hin kennineef. Kaampaaniilee dhaqee hin dubbisin hin jiru. Kaampaaniilee gurguddoo biyya tanaa Tiwiitariin eegalee kaampaaniilee gurguddaa kana hojii dalaguun qabaan jechuu murteeffate. Hundi isaaniitu walaatti cufatan. Deemuu dadhabe isaanii wajji. Waan godhu wallaale. Jarri inni silaa hojii dalaguu fedhu jara kana. Garuu jarri kun ulaan banneef. Ulaan itti cufamte. Abadan ulaan itti cufamte jeen teenye. Maaliin godhuu qaba jeetti yaade. Saayiba isaa tokko bira dhaqee mari'ate. Mee appilikeeshinii tokko uumnuu jedhanii saayiba isaa kanaan mari'ate. Appilikeeshinii kun akkam godhu. Saayibaa fi saayibni waliin itti kominikeet godhan. Waan biraan dandeenyu waan poosti goonu sooftiweera gurguddoo akka poosti irra goonu akka Tiwiitaraa akka Feesbuukaa akkanaa kana silaa hin dandeenyu. Waa hilootuma keenya kana walitti hidhee akka namni yaadee wal dabarfatu appilikeeshinii tokko haa uumnu. Harma silkii namaati hojii walitti hidhaa dalaynuu jeeni saayiba isaatiin mari'ate. Saayibni isaa kunis akka tasaa ni dandeessamee itti fufi jeeni. Boodarra appilikeeshinii WhatsApp jedhamu kana uume. WhatsApp kun kominikeet nama adda addaatti hojii walii godhuu jalqabe. Yeroo gabaabduu keessatti namni silkuma isaa qofa. Kun inni irratti xiyyeeffate silkuma qofa irratti jechuun nambara qofa nambara silkiidhaa qofa irratti xiyyeeffate jechuun nambaruma silkii kana kominikeet akka wal godhuu danda'u walitti himuu waan jiru irratti xiyyeeffate waan ta'eef namoonni hedduun kominikeet itti wal godhuu eegalan. Dura naannoo masaa sanii kominikeet itti wal godhuu eegalee deebi'ee ballachaa dhufe boodarra kaampaaniileen hedduun hojii hadalee nu jedhanii gaafatan. Kaampaaniileen duraan isa deddeeqoon hundi hojii hadalee nu jedhanii gaafatan.
hunda isaaniitiif lakkee andura if maafiin guddadhaa jee jalaatite boodarra hojiin isaa tun guddatee bal'ataa deeme guddachaa deeme dirijitiin feesbuukaa waan kana akka hojii dalee nurratti jettee doolaara biiliyoona 19 irraa bitte shartii biiliyoona 4 inni waggaan ta'u je'aan ta'u dambaafanne biiliyoona 4 argachuutti inni waan kanarraa hojii inni hojjetu kanarraa biiliyoona 4 argatu irratti walii galanii gara meettaatti dabalame jechuudha. Meettaa jechuun dirijitii feesbuukaa dirijitii jara hawaasa diimaa afuriif jalaa qabdi san keessaa tokko waasaappi jechuudha. Dirijitii kana jalatti humna dabalachuudhaaf dirijitii dabalamte ta'e jechuudha. Biiliyoona 9 kafalameef yoo ati jabaattee hojjettee gurguddaa hundaas barbaade gurguddaa barbaaduuf rakkate nati ati jabaa taanaan nama hundaas baruuf rakkata ati nama baruuf rakkatin arra namni kana beekuuf beekama akkaan ta'uuf nama gurguddaa jala fiiguuf kanaaf rakkatin ati hojii teetiif bakka kanni ifirratti xiyyeeffadhu ifirratti dalagi gurguddaan hundiif si barbaada gurguddaan hundiif si jala fiiga arra ati kaayee hin barbaadiniif nama gurguddaa barbaada ceeta atiitu kaayee hin barbaadiniif hin arkatiniif warra if arkata jala fiida atis yoo kaate if arkatta atis yoo tattaafatte if arkatta seeni magaalaan bal'oodha seeni aalamni bal'aadha aalama kana keessa seeni hulaa seentuun dhadhahi barbaaddu tattaafadhu si jalaa banamti guyyaa tokko guyyaan namni addunyaa kanarra jiru eenyu inni jeesi barbaadu taariika kee barreessuuf barbaadu seenaa kee arkaana islaamaa hajjiidhaan guuttachuu isa milkeessi rabbi sirraa haa qeebalu walumaanuu rabbi nurraa haa qeebalu waan gabaabduu ergaa gabaabduu waa'ee hajjiitii wajjii wal qabatee isinii dabarsuu barbaadeeti obboleeyyan kiyya hajjiin akkuma roga islaamummaa shanan irraa tokko taatee jirtutti mana barnootaa yookaan yuunivarsiitii islaamaa guddittii beekamtuu namni irraa eebbifamee irraa bahu namni hajjii dhufee hajjii isaa xumurate leenjii gurguddoo fudhatee gala leenjiin hajjii irraa fudhatan ta duraa toohida irraa fudhata bakka dhaabbattutti bakka teessutti bakka deemtutti wanni ati jettu labbayk allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk yaa rabbi siif awwaadhe ati shariikan qabdu jechuun toohida namni as dhufee galee waan biraa dalagu amma booda shirki deebu way khasaaraa isaa toohida dachii tana hundarra ballisee waliin gahee galee namni shirki deebu leenjiin asirraa fudhatan ta duraa toohida leenjiin lamadaa wanni namni asirraa fudhatu tokkummaadha addunyaan tun guutuun afaan chaayinaa dubbatu ingiliffaa dubbatu afaan arabaa dubbatu afaan awurooppaa dila kana dubbatu afaan biyya teenya dila saniin dubbatu bakka takkatti wal gahee afaan tokkoon yeroo tokko keessa hujii takka hojjetee bakka takka taa'ee bakka takkaa deemee qiblaa takka garagalee hujii takka hojjetee uffata gos tokko uffatee cufti dureessi hiyyeessi namni addunyaa tanarra jiraatu guutuun isaa uffata gos takkaa uffatee yeroo takka keessa hujii takka hojjechuun isaa mallattoo tokkummaa ummata muslimaati. Kana qofaa miti obbolummaallee waan takka wajjin hojjetanii afaan adda addaa kana dubbatanii wal hubatanii kana daransi ajaa'ibsiisu hajjiirraa leenjiin namni fudhatee asirraa galu bakka tana namni dhufee sabri barata xaa rabbii irratti qaalii rabbii irratti obsu maasiyaarraa obsu akkasuma cinqiilee adda addaa kana nama qunnamu irratti obsu beela irratti obsu oowwa irratti obsu zahamaa rakkoo baay'ina namaa kana irratti obsu rakkoolee as keessa nama mudatu hunda irratti obsu hajjiirraa wanni fudhatanii galan obsa fudhatanii galan yoom obsa qofa haala islaamaa gaggaarii hunda akka arjummaa akka namaa rahmata godhu akka wal gargaaru akka akhlaaqa asirraa waraabbatte san arjummaa san timira lama yoo qabaatte addaan qooddachuu san wal gargaaruu san walii rahmata godhuu san wal kabajuu san wal dhaga'uu san wal jala deemuu san tokkummaa san akkuma asii fuutee galte akkuma asii fuutetti biyyattis nama galchu si haa godhu akkuma asitti wal kabajanitti biyyattis nama wal kabaju rabbi si haa godhu bakka tanatti wanni hojjetan zikrii rabbii du'aa'ii gaarii wal ajajuu hamtuurraa wal dhorku walii laafu walumaa galatti hajjiirraa leenjiin nuti fudhanne toohidarraa jalqabnee hujii hojjennu hunda ikhlaasaan raawwannee akhlaaqa keenya tolfannee sirreeffannee leenjifamnee galuudha rabbiin hajjii teenya irratti ikhlaasa nu haa kennu waan hojjetu hunda warra ikhlaasaan hojjetu nu haa godhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.